Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi hordoftootaa Gibeetu. Har'ii caamsa 23 bara 2020 ibsa ajaja olaanaa adda bilisummaa Oromoo yookiin waraana bilisummaa Oromoo isiniifan dubbisaa ana waliin tura. Kan isiniif dubbisuu an lateeraadha. Ilmaan Oromoo lola halagaan kara horse keessatti qooda fudhatanii dhumuun fafa. Impaayera Itoophiyaa keessatti Oromoon akka Oromootti mataa ol qabatee akka hin jiraanneef waggaa 100 of duuba hambisanii bituun imaan mataa habashootaati. Oromoon impaayera kana keessatti karaa siyaasaa, diinagdee, barnoota, hawaasummaa fi kan kana fakkaataniin hacuucamaa fi cunqurfamaa har'a ga'e. Habashooti gaafa nagaa akka Oromoon qotee fi tiksee isaan sooru, gaafa lolaa ammoo aangoo isaanii irratti akka isaan tiksuu hawwu. Hawwii kana bakkaan gahuuf ummaan Oromoo kumootaan dhibbaan lakkaawaman qawweetti hidhanii uummataan wal dura dhaabuun ciccisiisaa turan. Haala kanaan ilmaan Oromoo lola halagaan karoorsa keessatti qooda fudhatanii lubbuu dhabanii fi qaama hir'atanis lakkoofsi isaanii hedduudha. Bara lola Adwaa irraa eegalee aga har'aatti ilmaan Oromoo lola isaan hin ilaallanne keessatti qooda fudhatan faayidaan isaan argatan tokkollee hin jiru. Bara Xaaliyaanii yeroo nugusichi lola irraa dheessee godaanee ilmaan Oromoo jajjabinaan lolanii haga lolli addunyaa lammaffaa xumura argatutti falman. Lola addunyaa lammaffaa booda yeroo Xaaliyaaniin injifatamtu Haayile Sillaaseen gargaarsa warra Ingiliziitiin aangootti deebi'e. Bara dargii keessattis ilmaan Oromoo hedduu maqaa biheeraawwii jedhamuun qe'ee isaanii irraa guuramanii lola sirna gabroonfataa dheeressu keessatti qooda fudhatanii dhuman. Bara wayyaanee keessatti ilmaan Oromoo lola obbolaa lamaan keessaa seenanii Baadimmee fi Shiraaroo keessatti irbaata rasaasaa ta'anii lakkoofsi isaanii guddaadha. Ilmaan nafxanyootaa abjuu Oromiyaa dhuunfachuu, Oromoo balleessuu waggaa dheeraa abjootaa turan milkeessuuf maxxannee maqaa Oromootiin of waamtu tolfachuun saba Oromoo irratti gabrummaa bara dheeraa itti fe'uuf wuxxifachaa jiru. Haala kanaan Oromoon kiyyoo hiyyummaa keessa galchanii jilbeenfachiisuu fi ilmaan Oromoo afaan qawwee itti qabanii doorsisuun ajjeesuu fi jumlaadhaan hidhuun dhukkuba daddarbaaf saaxilanii cabsuuf yaalaa jiru. Karoora isaanii kanas fiixaan baasuuf qabeenya uumamaa Oromoo ibiddaan gubuu, loon Oromoo qalanii nyaachuu, qabeenya Oromoo saamuu, ooyiruu qonnaan bulaa Oromoo ciruu, qe'ee Oromoo barbadeessuu, ilmaan Oromoo gocha diinummaa kana dura dhaabbatan ajjeesanii bineensa nyaachisuu, reeffa isaanii gubuu fi awwaala dhorkuun hojii isaanii guyyuu godhatanii jiru. Baroota lamaan darban kana keessatti uummanni keenya marfama lolaa keessa seensifamee fixa hedduun lolamaa jira. Lola kana kan durummaan gaggeessaa jiru ilmaan nafxanyootaa kan paartii Bilxiginnaa jedhamu haguuggatanii jiranidha. Lolli adeemsifamaa jiru ilaalchii fi sabboonummaa Oromummaa irratti yeroo ta'u Oromiyaan dachee lolaa taatee jirti. Lola kana kan karoorsu yookiin hoogganu dhiyeessi gosa hundaan kan deeggaru ammoo PPdha. Kanneen eenyummaa Oromoo dhabamsiisuu fi Oromiyaa diiguun lafa Oromoo qabachuu, qircachuu fi qabeenya Oromoo saamuu barbaadanis karoora lola kanaa keessatti qooda fudhachaa jiru. Hakiikni lola kanaa inni guddichi uummata Oromoo karaa hundaan laaffisuun garbummaa keessatti ittisuudha. Kana cinaatti lafa isaa dhuunfatuun akeeka babal'ifannoo qaban guuttatuufis sababoota dhukkuba daddarbaa koronaa fi dhimma hidhaa laka Abbayyaa golgaa godhatuun shirri xaxamaa jiru ifa galaadha. Kana malees uummanni Oromoo loloota kanneeniin qabamee qabsoo walii galaa hamma gara bilisummaatti fulla'utti jiru laaffisuu fi irree uummataa gama hundaan laamshessanii lakkoofsa isaa xiqqeessuu fi Oromiyaa ciranii ittisuudha. Uummata Oromoo bilisummaa isaaf qabsaa'u mara hiikkachiisuunis karoora kana keessatti hammatamee jira. Akeeka kana bakkaan gahatuufis gidduu kana ilmaan Oromoo qawwee itti hidhanii ibiddatti guuruuf lola daangaan Amaaraa karaa Sudaan tuqame jedhanii ijoollee Oromoo gara waraanaatti guuraa jiraachuun dhaga'amaa jira. Haaluma kanaan dabballoonni Bilxiginnaa gandoota keessa naanna'anii warri ijoollee dhiiraa lama lama qabdan tokko diraamaaf nuuf kennaa dirree waraanaatti ergina jechaa jiru. Akeekni lola kanaas
Oromoo lola isa hin ilaallannetti guuranii fixuu ta'uu hubachuun karoora balaafamaa kana irraa of eeguu fi of tiksuun dirqama ilmaan Oromoo mara ta'uu ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo nu hubachiisa. Walumaa galatti diinni innikkaa sirna faashistii nafxanyaa kan saba Oromoo bulchiinsa waggaa 60 duratti of duuba deebisuuf dhama'aa jirudha. Diinni Oromoo yeroo hundaa Oromummaa dhabamsiisuuf lola walirraa hin ciqne saba Oromoo irratti gaggeessaa jira. Sirna kana keessatti Oromoo irratti dugugaa sanyii raawwataa ture. Har'as gadhaabbatee yakka walfakkaataa raawwachuuf tattaafataa jira. Oromoon marti dhimma kana hubachuun diina har'a qe'ee Oromoo qe'ee boo'ichaa fi qe'ee gadadootti jijjiiree jiru sirna amma aangoo irra jiru kana sirna bilxiginnaa karaa irraa maqsuun akka feesisu hubachuu qaba. Kanaafuu ilmaan Oromoo qawwee halagaa baatan kan har'allee baachaa jiran yeroo itti gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti deebi'an amma ta'uu ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo waamicha dhiyeessa. Oromoo ta'anii halagaaf duuluun albee ittiin qalaman ofiif qopheessuun wal fakkaata. Dhumarratti waboon akeeka ilmaan nafxanyootaa fashalsuuf falmaa uummata isaa wajjin dhaabbatee wareegama guddaa baasaa dhaana weerartuu allaattii Oromiyaa sooraa jira. Kanaaf ilmaan Oromoo Oromiyaa mara keessa jirtan qabsoo fincila xumura gabrummaa finiinsuun sirna duubatti hafaa bilxiginnaa ofirraa qaarisuun amnaa bilisummaatti saffisaa jiru of dura oofuu malee lola karoona diinaan wixiname keessaa qooda fudhachuun fafa ta'uu ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo beeksisa. Qeerroon Oromoo marti dhimma kana qalbeeffachuun lola halagaan karoorsu keessaa akka qooda hin fudhanne gorsa isaa dabarsa. Oromoon karoora mataa isaa fi gaaffii ofii isaaf malee karooraa fi dantaa diinaa guutuuf lola seenuun seenaa xuraawaa ta'uu ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo akeekkachiisa. Injifannoon uummata Oromoof ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo caamsaa 23 bara 2020 kan isiniif dubbisee an lateeraadha. Turtii gaarii.